Dirree haadha koo guddiftuu birmattuu iyya koo ona afran qalloo dirree yaa biyya koo jannata lafarraa goobana hangaatu biiftuun barii sirraan oromiyaaf baatu sirratti dhalannee guddannee as geenyee ormaaf garaa laafnee waliin sirra teenyee harka keerraa nyaattee garaasii guuttattee sitti beela baatee wayyooftee muuxattee nurratti badhaatee cinii harcaafattee xiqqolleen qaanfattuu afaanii baafattee gaafii abbaa biyyummaa kaatee nu gaafatte keessummaan bubbultee mana waan siiseeti sirra diriirfattee sinu dhaaluu feeti qoraaniif killee keessan gurguruu dhuftan malee dirreen keessanii miti har'as yoo taatis kalee jettee afaan guuttattee kunoo nutti dhaadatti ofiif akkasiin dhufte galtuun galtuudha silaa yoom kaleessa yaadatti dhagahi sittan himaa dhugaa jirtu yaa waroo dirreen lafa oromooti gortus balbalaaf boroo ona afran qallooti biyya artist Alii Birraa nuti ilmaan oromoo dirree keenyarra jirra silaa kan sangaan iyyu qacceetu dhaanee iyya sintu godaanee dhufe malee nun baane biyya tola yoo didde lolaan jabeeffadhee irree koo sin irraa galcha malee siif hin kennu dirree koo liqimsi.